Keenya sallallahu alaihi wasallam waa sadii namni isiidhaan kafara je. Tokko, guyyaa namni du'e iyyuu. Lama, gosummaan wal arrabsuu. Sadii, gosa takka takkarra caalchisuu. An gosti tiyya akkana je. Waa sadeen kana namni isiidhaan ni kafara je. Takka waan jaahiliyyummaa keessa jirtu je. Sahabaan namni lama wal lolanii guyyaa takka, yaa muhaajirtoota keenya jee tokko. Kaanis yaa ansaartoota keenya je. Fasami'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam maqaalatahum, jecha isaanii dhageetii harka funyaan irra kaayee kadhate. Ufuuf jee laal akkanatti. Anan jennee beeki jecha kana. Jecha Usmaan jettee lafa dhiiftee armaan deemin. Jecha nabii keenyaati alayhi salaatu wassalaam. Isin akka billaachaatii je. Kaniin as isin qabee bakka waraansillee tan akkana isin harkisu ibiddan na harkaa guuramtan je. Waaniin gartee ani.